سات رياتيتي maal dhaammatta liqii fa'aalaa qabdaa yookaan liqiin namaa sirra jirti qabeenya kee yoo qabeenya qabaate ijoollee akkamitti addaan fuuna akkamitti irraaf si duuba waan ta'u waan garii akka dhaammataa jechuudha afaan amaaraatiin nuzaazee tanaazazee jedhan afaan oromootiin dhaammatee jedhanii jechuudha Arabi Ahmad asbeeti dhaammate waan inni dhaammate keessaa hin takka dubbadha hedduun dubbadhu zaakana namillee hedduun jiru I know warri jirtan wal biraan gaadha walii dabarsaadha qalbiin isaa cabxuudha dhugaa dubbachuuf anuun irrifadhe huccuu gurraatti haatee dhufee huccuu gurraatti goo haatan warreen amantii kiristaanaa hordoftanii beeytanii huccuu gurraatti aadaa gaddattiin ibsatan karaatti gadda ibsatan taaziyaattiin ibsatan yookaanis waan dhumate waan raawwateetu huccuu gurraatti si wachiisaa jechuudha Abiy Ahmed waan silaa himachuu barbaadu afaan beekuun dhufee dhaammatee deemee jira waan dhaammate keessaa hin ta'in siin galle tanaa galte akkatti dhaammate caffee akkamitti dhaammatee dhaammachuu isaa ragaa maal qabdaa maal faadha je'ee his physical appearance the way he talk waan inni haaso kanarraayin isin himu barbaada by the way daballoonni opiniyoodha yookaanis PP yookaan biltsiginnaa anjira kana kan leenjuuni yeroon da opiniyoo jetii yaamaa maaliif isaan opiniyoodha hin jijjiiramne PP sintaane maalis sintaane opiniyoon jedhani haga arraan tana Abiy asbee haasa'utti dasenis kombolchinis kamisenis hin qabamne soba khijiba juntaadha khijiba shaneedha khijiba social media jeeti haasawaadha turani Abiy garuu asbeeti dhugaadha san qofaa miti wallo guutuun nu harkaa baatee jirti je'ee ragaa ifirra beetak barreeffadha wallo guutuun nu jalaa baatee jirti harka keenyan jirtu wallo harkaan qabnu jeeti dubbate akkamitti wallo keessatti je wanni mohamneef wanni cabneef wanni wallo keessaa baqanneef keessaa dheeysineef wanni waraanni raayyaan achi keessatti dhumateef achi keessatti booji'ameef achi keessatti meeshaa hidhatillee diinaa galcheef ummata alaa warra alaatu faranjiidhaatu wajjiin nu dhawee tanaaf wallo gadhiifnee baqannee yookaan tanaaf wallo keessatti booji'amnee yookaan tanaaf waraanni keenya heddumminaan wallo keessatti dhumee icciitiin mohamuu keenya kawallo waan warri alaa wajjiin jiruuf je'eeti ifiif ragaabe warri inni hambaa darbuuf yookaan dabballoonni sirni kun silaa way beekan jeef jala jaalate haga maayitti waan kana osoo hin fudhatini lakkiin qabamne ololaa dasee keessaa waraanni keenyaa jira miidiyaan inni deemuun hundi kas jee kijibaa ture asbeeti miidiyaa ifi jaarate hunda kijibsiisee lakkii dhugaadhaa warri dhugaa jee caffeeraa misfaat dhugaa je'ee rogeeyyii biraatu dhugaa je'ee warri Tigraay dhugaa jechaa jiru dhugaan jirtu walloon guututti norkaa baatee jirti daseedhaa fi kombolcha kamisee qofaa miti walloon guutuu norkaa baatee jirti norkan jirtu norkaa bahuudhaaf garuu warri alaatis faranjiinis namni gurraachinis warri alaa dhufeeti waliin nu duulee nu cabsee cabnee jirraa jeeti ragaa bahee jechuudha takka kan lamada lola kanarratti TPLF nu boojitee jirti nu mohattee jirti nu injifattee jirti injifatamuun keenya ummataatu lafaan keenya jeeti maasii keessattuu ummata naannoo Amaaraa kan makalakaadhaan wal dhawaadhaa jirus icciitii kanaas baasee jira Abiy Ahmed barguuniin maraataa dubbii isaa tan muduraa dhageeffatte jalaa qabatte hogguun isin jiru nan amantan Abiy Ahmed maraataan arra icciitii hedduudha baase wal dhabbii milishaa fi fannoo naannoo Amaaraatti wajjiin jirtus ifan lafa kaa'e fannoon maaliif duuba deebiteeti waraana duubarraa dhooyti waraana keenya akka duubatti tarsiimoofillee istiraateejiifillee akka duubatti seenne fannoon duubarraa dhawaa jirti milishaan naannoo Amaaraa nu dhawaadhaa jira yoo nuti tooftaaf duubatti deebine nu dhooytanii garasi TPLF nu dhooyti akkam taanaa mohamuu keenyaaf sababbiin takka maasii jeeti uummatarraas kaa'ee jechuudha fannoodhaa fi wantarraas kaaheeti mohamuu keenyaaf sababbiin isinii jeeti gubbaa kaa'e maaliif namni mohame yeroo hundaa'u bakka hunda qaqqabata bakka hunda lola kana
waraannisa guututti dhibbatti dhumuudhaas Abiy Ahmed himee jira afaan namaa galuun akka gaariitti himee jira jechuudha. Waraana kanatti mo'amnee jirra amma garuu Itoophiyaan hin cabxu Itoophiyaan akka hin cabne godhuudhaaf haaratti naannoleen hundinuu kililiin hundinuu humna namaa waliin baafnee jara kana akka isaan ka'anitti dura dhaabbachuudha qabna. Isaan akka Tigiree ka'an nutis akka Itoophiyaatti kaanee wajjin dhaabbachuu qabna. Sabni hundinuu lafaa ka'ee wajjin dhaabbachuudha qaba. Yookiis taane Itoophiyaa tana ni moonaa. Jara keenya haasoo Mangistuu Hayilamaariyaam dhageessanii mee dhageeffadhaa Google godhaati. Haasoo Mangistuu the last speech of Mangistuu Hayilamaariyaam. Mee dhageeffadhaa waan Mangistuu Hayilamaariyaam haase. Wanni Abiy arra haasawee fi wanni Mangistuun haasawee wal maddii qabaa dhageeffadhaa wal fakkaatti. Kan wal maddii qabde Abiy Ahmed abdii muratee jira. Dhibbatti waa takkillee aangoo isaatirraayis abdii murate biyyarraayis abdii muratee jira. Lubbuu sararlee waan abdii murate fakkaatan. San uguun jee gaddaatiin jedha. Namni lubbuun jiru namni isaayis numa hammaate malee dooleewwan waa gaarii miti. Garuu arguun akkatti jaheessa laalu Abiy Ahmed nama lubbuu sarraayis abdii muratee awwaan edalu nagaan bulutti fakkaatu dhugaa dubbachuudhaaf waan iffaa fannisu gartee gurbaa kana yoo eegan malee waardaan isaa haada maddii guurtee waan akka qawweedhaa maddii fageessanii yookaan harka duubatti hidhanii haan malee waan edanuuhu Abiy nagaan bulutti fakkaatu hedduudhaan rifadhe guuniin fuula isaa arkee akkaataa inni itti dubbatu akkaataa inni itti waajuu guun laalu hizaabarraan gaddi gurbaan kun dhiiroo if kuchisuudhaa deema. Maaliif carraa Mangistuu san hin qabu silaa san qabaate Abiy qaata kuti. Kana maaliif hinja bitti addunyaadhaa tun hundi mootummoonni addunyaa kun hundi duraan guyyarraa gudii damnadda walanje guyyarraa mootummaan takka gudii dam silkiidhaan biiziidhaan ture jigartee gaafa lola kana eegaluudhaa deemnu. Eegalolli eegalee jarritti pelif kun advaansi godhuu eegale dura deemuu eegale namuma silkii naa dha'uun dhabee je garaadhaan je hirrifadhe dhugaa dubbachuudhaaf bakka isaa ifkaayitiin garaadhaan je hirrifadhe. May imagine hiriyaan kilee qabdu hundinuu dugda si galtee warri ati abdatte warri ati na gargaaran jettu hundinuu dugda si galee nama silkii sii dha'u dhabdee Abiy Ahmed ol baheeti nama silkii naa dha'uun dhabee addunyaan duraan mootummoonni addunyaa ka duraan silkii na dhabee aboo Abiy salaam aleikum naan jiru sankee isaa nama tokko ka silkii naa dha'u በጣም ገረመኝ በቃ እነዚህ ወስኖች ምንድናቸው ገረመኝ በቃ በጣም ያሳዝናል ጃ childish waan daa'ima haasoo daa'ima silkina dhawdi dani waan takkaa yaadadhe dur dhageeffadhaa weessi baay'ee keenya suutaan isin boorsaa haasawaa dur gaafa silkiin seelfooniin tun dura baate ani Keeniyaadhaan jira Naayiroobiidhaan jira gaafa seelfooniin dura baate seelfoonii namni keessa kaatee tokko deemuun san argachuun jabduudha. Akkuma jenneeti laffaanee maal jennee boodarra silkii tana bitannee keessa kaayenne Naayiroobitti. Edaanuu dubbiin silkii bitannee keessa kaachuudhaa miti edaanuu nuti kun duraan nuun galle. Duraan wanni kun nuuf hin galle. Silkiin gaafa dura baate namuu mudhi kaatee deemaati mudhi irraa akka zinnaaraati ni bareeddi. Silkii xiqqoo tanaa miti dur silkii manaa guddoo sin barreeme akka zinnaaraati guu mudhitti kaatee deeman ni bareeddi. Yaaboo yoo waan bitadhee anis mudhitti hidhadhee deemaa yoo waan akkatti mudhisuu qadhee deemaa yoo waan akkatti keessaa ol baasee haloo ja'a. That was our dream. Mee dhageeffadhaa weessiima. Isin boortaatiin haasawaa. Duuba boodarra akkuma taaneeti laffaanee asii achi kakkadhanneetuma keezii baafnee maal jennee namaas nu ergaa jennee silkii tana arkanne seelfoonii arkannee jechuudha. Silkii xiyyeerumaa raadiyoon qabdi taduraat raadiyoon asii qabdi FM qabdi oguun barcaataa bira kadhatee raadiyoon banadhee taa'aa ati alaa hullee ali silkii tana arkadhee jechuudha. Arkadhee anis faraqaan nageesse silkii arkadhee mudhi kaachuudhaaf carraan nagee jechuudha. Edaa dubbiin sanii miti eenyu abbaa isaatti na haa dawwalu. Silkiin fuudhee keessa haadhatana silkiin tiyya osoo xiriin jenne baatiin guutuun geessi baatiin guutuun itti naannoytee itti dhufti. Amma gaa duraan silkii arkadhee qabaadhee mudhi kaadhaahin hawwaa ture amma yaa rabbii kiyya eenyumaatti naa dhawaa silkiin titun yoomuma akka silkii namatti iyyitee
Dhageessu yoo bakka silkii namatti hiitee namni ammaa makkatti namatti dhiiraa kaasee haloo jedha. Tiyyatuuni baatii guutuu sagalumaan qabdu dhiiroo dalaydii simkaardiin keessa kaa sirriidhaa miti moo dalaydi moo hin dalayduu achi geessa jechuudha. Silkiin qabaattee guutumatti siin dawwalle akkasi gooti. Sigalee wanni Abiy Ahmed arraan tana haasa'u suni waani Nairobi keenatti akka yaadadhu goote jechuudha. Akka yaadadhu garteef duuba sammuutiif duuba martee silkii bitachuudhaaf hawwee bitadhee keessa kaadhee namatti naadhuu dhabeeti osoo takkaa xirinjiin yeroo meeqaam silkiin tiyyan gaafa Nairobi deemu lakkoofsaan hin beeka guyyaa meeqa hiitee gaafa gadillee baanee maallaqa waan qabnu erginee silkii gidaraa jira gaafa gartee bakka akka wayifaa oolu namaan hiriyaadhaan aboo dhaqiitii nadhawee gartee arra gartee kuma sagalee qabduun laalaawiti hoodhoomee ol deemee karaa gaarisaa kanaa gartee nadhawee haa nama keessa teessee nama keessaa xirna jettuu gartee nama keessa teessee kakkaaftee haloo jechuus waan guddoodha. Gaafa maallaqa illee nama saayiba ergannee mee aboo rabbii anumaayicheef qabii takka ol kutiitii gaarisaa kanaa naggadhawee wanta taa akka daliduun laala ammas namnummaan kunuu gartee silki qabaaf hin qabu addaan beekanii haana beekanii caffee silki qabaa haa beekanii ol kutiitii naggadda waliiti wanta tiyyuu gartee xirjettuu achi geenye. Arra Abiy Ahmed hugguuni paarlamaa gubbaa taa'ee osoo lolliin eegaliin silkiin addunyaarraa mootonni addunyaa meeqaantamii tokkotti wal jirana bilbilaa 20 ጊዜ ይደወላል አንዱ 20 ጊዜ ይደውላል. Samboodaan eega jarri TPLF advaansi godhuu eegalan guju asitti marga beekadha. TPLF advaansi godhuu jiraachaa akka inni dheessaa jiru akka jarri jala deemaa jiru ragaa ofirra ba'ee jira jechuudha. Eega jarri lafa qabachuu eegale silkii takkallee nama naa dha'uun dhabee gujuun tiyyatanii Naayiroobitti tajaajillee qalbiin na cabxee wallaahi if keessa kufee dhugaa siin godhaaf qalbiin na cabxee if keessa kufee edaawanii an Naayiroobitti mudadhisanii Abiy Ahmed arrallee mudachaadhaa jira maqumaa fi beeta mangistii jira malee edaanuu akkumaan gaafaan an Naayiroobii jiru sanitti silkiinsaa selfoonisaa osoo takka ittiin iyyin osoo faranjiin takka ittiin dhooyin osoo biyya alaatiin nam tokko ittiin dhooyinne akkasi keessa haatee deemuun jira waan san ol baasee dubbatee jechuudha. Waan san ol baasee haasee. Kanaas guulaalle akkasii deebi'ee maasii waa'ee Oromoodhaa maal jedhaattu waa'ee Oromoodhaa. Waa'ee Oromoodhaa Oromoodhaafillee jedhaan harkaa baatee Oromoofillee numaa turre wayyaadhaa. Jarri kun Oromoofillee humaan godhu jetti shaf jeef keessa deebi'ee Onak shaneefillee je Onak hin jenne shaneefillee jarri kun humaan godhuu je waan san haasoo isaa gusidiin dhageeffadhe irra deebi'ee akkana jalaan banne gusidiin dhageeffadhe Oromoofillee jeeti harkaa baatee shaneefillee jarri kun humaan godhuu arraan tana qawwee hirkachuudhaaf jalatti hiiquudhaan malchiisaa jarri kun isaaniifillee gaariidhaa mitii je. Akkisa maaltu sii gala beektaa? Sagalee kalee Onak shaneen naajuntaan iskinnaa waar dirras jee sagalee akkatti ol qabee siristaayaasu sanamma laaffiseeti jarri kun Onak shaneefillee waa gaarii miti nuufillee waa gaariidhaa miti mataa buusee jechuudha dharaan tana. Haasawaa isaa toonii haasawaa Abiy laala takaleetii fi ta'arraan tanaa laala dur gaafa waa'ee waraabesummaa Oromoo dubbatuu fi arra gaafa dubbatu akkamitti dubbate tooniin isaa akkami dur qoma dhiibeeti Onak shanee jaaso arra garuu shaneefillee jarri kun yoo gartee yerumaaf qawwee kennuudhaaf jala deeman malee isaaniifillee waa homaan godhu hunoo nutis walloo keessaa isnu baasanii jiranii ummanni Oromoodhaa kun gartee waan amma dura goodisan dhiiseetuma na wajjin dhaabbatee yoo aangootii tanaa eegee sarbumaa beekaa ayyoo kaan jechuudha laal afaan biraatiin akkatti haasoo jira mataa gabbuuseeti akkatti haasoo jira jechuudha Abiy Ahmed. Waan kana hundi gartee isin waan kana hundi gartanii haasawni kun haasawa irraa maayyii yookaan haasawa dhaammataa ta'uu wanni hin je'eef maali? Akkaataa inni itti haasawee fi akka waan inni haasaweetu tan dhaammataa tarraa maayyiidhaa fakkaata. San qofaa miti.
سنقفها ميت مي ورتش خيستا برهان ونقر رأي قلاتي لا لا كون كتا كون كتا كون كتا كون كتا من نقوتون أبي إيرو إن نمني سلايس نمكتا أخونا دالات هاسو مال هاسو سلايس مي مال هاسو نمكتا لا لا إفدرت نمقوتو خنك خكستا أقول ألتي قلبي شابه ما نقوتو خنا أقول ألتي أكمل قلبي سنجم دربر مورالي لك أبني درقود تاين لي أكتان هيرفن دور بالله خيسنا مكتا أونجر أنا بران جولا برانو نجا كتا إيه سما سينادا أكيدشون نمني body language dubbisu beeku akka taa'untun eessuma seenuudhaaf teenyaa jechuudha. Eessumaan seenuudhaaf taa'aa jechuudha. Akka jechuun meenaa eegaa warri beektan warri sochii qaamaa hiitan warri ogummaa sanii qabdan akka taa'umaa jechuudha. Waa gooytaan nu galfatee jechuudha akka taa'uun. Akka taa'uun yaadii yeroo akkuma taanaa jechuudha. Takkanaawo maali? Minaa himaa? Ogummaa hin qabdanii? Hin beektanii? Sochii qaama namaa hiikuu hin beektanii? Akka taa'umaa jechuudha. Waadachiin nuun cittee jechuudha. Bakka isheen nu qabnu. Waadachiin nuun cittee nu dukkanooytee jechuudha. Akka jechuun akka taa'uun. Arra eenyu tokko kan akka mataa ifirratti irraanfatee eenyu Taklaa Uumaadha. Matuma kurfaa gubbaa taa'u kanaa ofirratti irraanfateeti akka ta'a. Mataan gubbarraa qaaree achi kutu jira. Ofirratti irraanfatee jira jechuudha. So wanni Abiy haasa'u jara kana waan galteef na fakkaata. Akkuma naa galtetti isaaniif galte na fakkaata. Akkuma naa galtetti Abiy abdiin qabu nuti hoo carraan keenya maal ta'uudhaaf ta'a janeeti if keessatti namuu ifiin haasawaadhaa ture. Namuu ifiin haasawaadhaa ture. Abiy abdii murate. Abiy arraan tana dhaammachuudhatti jira tarraa maayyiidhaa. Nuti hoo carraan keenya maal ta'uudhaaf ta'a janeeti ifirra galanii namuu ta'ifii yaadaadhaa ture jechuudha. Ta'ifii. Haasonni Abiy amma karraan tana haasoo irraa maayyiidhaati. Haasoo irraa maayyiidha. Wanni maas nama gaddisiisu. Haasoo Abiy kaasii kana laala akkuma ammaa sokatti naaf qabadha. Ilaalcha kiyyaan kana biraachi dabarsa. Haasawaa itti aanaan lolchiisaa waraana bilisummaa Oromoodhaa iddugala Oromiyaadhaa haasawee OMN gubbatti. Haasawaa Jeneraal Tsaarqaan TPLF haasawee arrumaan tana lachuu hundinuu. Haasawni sadeenuu arrumaan tana. Mooraalii hogganni waraana bilisummaa Oromoodhaa sun ittiin haasa'u kutannaa abdii ifa if duratti harkaa namaa soo fakkaata. Ifa if duratti harkaadhaa injifannoo if duratti harkaadhaa nama dubbatu fakkaata. Nama bilisummaa akka tuquudhaaf tarkaanfachaadhaa dubbatu fakkaata dubbatu. Hamileedhaan sodaa takkaan malee diina barbadeessaa jirra injifannoo galmeessaa jirra lafa kana qabanne akkana godhu jirra akkas godhu jira gujuu. Bakka teenyuu namni hundi ol ka'ee wajji kotti ol kaadhaa dhageeffate jechuudha. Hamileen haasa'u. Abdiin haasa'u. Abdii kutannaa hamilee cabeessa irraan gartu. Karaa Jeneraal Tsaarqaan guutuu dabarte xoorinatu koo abiktuwaal jedha. Hogganni maasii hogganni woboodhaatis jechuu kana jedhe mootummaa kufaadhaa jirtu wajjin akkamitti haasa'u mootummaa Abiy wajjin. Mootummaa OPDO, mootummaa lafa dhooyte, mootummaa jiisnee wajjin, mootummaadha jennee akkamii gatteenyee wajjin dubbannaa. Look at this. Look at this. Kana as gartaa? Dhageessaa gurraan. Akkamii kanaa wajjin haasoynaa. Akka mootummatti laalutti jira jechuudha. Maaliif? Dirreedha jiran. Waraanni isaanii waraana akkam akka ta'e ni beekna jira. Waraana darree, dheessu, baaragu, waraana qawwee achiin dhojee ifit dhawu waraana qawwee samit dhawu if ni beeyna
Kanaafuu warra kanaan nuti mootummaadhaan jennuuni guyyoo si kana gaafatuutu mootummaa si fakkaatti malee nuti jara kana akka mootummatti ilaallee wajjin hin haasoynu. Tuni bakka akka mootummatti wajjin haasawsan bira dabraniiti jiranii jechaa jira afaan biraatiin. Kun said exact the same word. Afaan Amaaraatiin jechuma kana irra deebi'ee jechuudha Saarqaan. መንግስት እኮ ወርቋል ከየትኛው መንግስት ጋር ነው የምናገረው መንግስት እኮ የለም አብይ እኮ የለም የፌደራል ሚሊተሪው ተበትነዋል ፈኖ ፊጅኒን ፈጫተ ጆሌ አብይ ፎን ለንጅስ ጆሌ ፈኖ የቹን ጆሌ ፎን መቸው ይቴቱማ ፎን ምኛቹዳ ሰንጋ ኦሮሞዳ ኦፒዶር ቶልፊቴ ሰንጋ ቦረና ሰንጋ አረርጌዳ ቶልፌኒ ጆሌ በርፎኛችሁ ልድፍት በሌላው ያውት ልድፍነ ፎኛችሁና ኑና ስጋ ብሉ ያረር ሰንጋ መጥቷል የቦረና ሰንጋ መጥቷል ኑና ስጋ ብሉ ጀይበር ወልያ ወንጀል ፈኖዳ ሁንስ ቤትሪ ማሊም ኢሳም ብረት ፎኛችሁን ናኑ አማራ ሄት ፎኛችሁን ጀርኸኛ ዋንጀባል ኑትማ ኑብረት ላፋተው መልቺ ሰገዲ ኸት ላፋተው መልቺ ለምን ሆሪዶ ሲፍና reeda horsiifnaa namni ittillee yaadee qalachuu baatu horiin gaafa qarree dhaqe yookaan miilli cabe yookaan maalte qalatee numa nyaata namni keenya isaa barra foon kun itti fardiidhaa miti. Lakkoo ol deemtuun karaa kaabaa kanatti namni foon nyaachuun egalee koo zaaree sigaa bal'aa yezaaree warkoo egalee sigaa baltoo aljeeti namni bara akka seenatti haasawa. Kana beektu garuu joolleen fannoo jedhiin tun joollee foon nyaatanii nyaanni fooni deebi'ee jira jijjiiramee jiraati hoottaa jeniiti joolleen foon nyaannaaf walitti dhufte jechuudha. Maaliif foon hin jiru? Waan kana namni keenya Oromoon icciitii kana hin beektu. Karaa kaabaa kana loon hin jiran beeyladaan hin jirtu. Lafti jirtu maasii lafa loon horsiisuudhaaf taatuu miti. Lafa re'ee horsiisuudhaaf gaalin horsiisuuf taatuu miti. Lafti Oromoodhaa gadii kanaan gaalatti horsiifte gammoojjiidha qabdi. Badda qabdii re'eetti horsiifta. Loon itti horsiifta. واحد فردات تور غانجي تور لفرمودا خنا واون داتا لفتي اولي تمي تكاد جيسني غالا نانو امارا خيس تكاد جيسني تغراك تكاد جيسني هنجرو نمني يو بيلدان هرسيفني فوني الرأجتشو فون جري فنود اخنا نو سغا ال فون تجرا خو تاغوجن اماري المو فيتو خني دقينات المو فيتو خني جربوا هزاب الرفون كبجن هزاب الرفون فدن تريسجا مزلزلسجا ماري مقات تباسني فون مخيج خنا مقات تباسني مقابوس ميقات تباسني بدي وريام كل إنساني أورومبر مقات تنبافني منو لالا منو من جاتا في تمي لالا أورومون تبافته منو دلا خنا مقات دلا خنا ختباسي إنسان مالي اتفردين واكر نمان نايم دران بيخالان توري نماتو ايني خنا نايم نانو امارا خيستي سجولين فنوراتو مالجي غوراسو borbo jolen ta fonya chuda awli dufte jolle bar foni fiyamani dilli bar sanga shimallisin dem sanga oromo raguri ti ol ergijani shimallis badiya khaysa dabballe fi khadri erge sanga ol qabaje dil kenguru khuni sila sanga kun dabbate jolle fonya chuli dufte tuni addam facati kanas arqan addam facani jirani warani gutum barbaday jira ወደ ፎኛቸው ልድፈስ ሁን ዱሜ ጅራ ሁን ብትናዌ ጅራ ጦርነቱ አብቅቷል የለም አልቋል ጂ ከማን ጋር እንዴት ብለን ከወደቀ መንግስት ጋር እኙጅን አሱይ ጄ ኢፋ ለበኻይቹ ሁገኒ ወራነ ብልሱማ ኦሮሞቲስ ወኒ ጄ አፋን ብራቲን ከኑ ሁጉኒ ሃሶ ጀረ ለሜን ከና ፉቴ ሃሶ አብይ ወልመዲ ቀብዲ አብይ ታዚያታውን أبي برلمان قبّا تازياتها وجروفي هاسوا هجنا وبوداتي في هجنا تيب اللي في كنا هقول مديك أبديل هالته مالتو كيسا سيقل أبي هجو قراتي خاتي متابوسي قلبي جبتودان انقدي يهي متقلبين أسبين على نبرم ጓዶች እንግዲህ እንደምታዩት ጓዶች እነዚህ ሰዎች ሰርገው እየመጡ ነው። እኔ በበኩሌ ምን እንደማደርግ ግራ ገብቶኛል። በረከዚያ
nama akkasii fakkaatti giraa gabtoonyaaline haasawa irraa maayyiidhaati jechuudha. Haasawa irraa maayyii tan dhaammannaati. He might run away tonight. Maybe amma kutee taa'u mangistuun haasawa irraa maayyiidhaa kan qeensichi lafaa ka'ee Gwaad Kibur President Mangistu Haile Mariam መቼም ይሄ ሀገር ተበትኖ ይሄን ሀገር ትተህ እንደማትፈረጥጥ እተማመንበታለሁ። እንደ አባቶች ጽዋን ትቀምሳለህ እንጂ እንደማትሄድ ህጉጁን መንግስቱን አከታይ አካባቢ አረታይ ከነታይ መንግስቱን አከታይ ማለት the plan is there already. Plan of hajir መንግስቱን ጠያራ ደብን ቆጴሰ ጅራ በክት ደብን ቆጴሰ ጅራ ኢልማንሳ ፍዱር ኤልጌ ጅራ gaafa qeensichi parlama irraa maayirratti lafaa ka'ee biyya kana gaadheessiteen akkan deemne abdiin sirraa qaba yaa mangistuudha biti diigamtee jirti facaatee jirti biyya kana kana gootee biraan deemtu gaafa jiruun mangistuun akka Abiy Ahmed arra taa'etti akka taa'ee jechuudha akka taa'etti if dhageeffate jechuudha akka taa'etti ilmaan isaa kaduruu Zimbabwee jiru yaadatee sagantaa deeminsaa tan qopheeffate yaadatee waan qaalichi asii gaafatu kana wal maddii qabee if keessatti yaa wata qoon qabdu aan ilmaan kee duruu Zimbabwee jiranii waan hin qabduruun baafadhee xayyaara kee qophaa'ee jira deemuuf hin deema silaa waan ittiin qo'aatte jetti if keessatti sigalee if keessatti qeensichaaf deebisa osoo hin baasin jechuudha. Abiy Ahmedis arraan tana wanni inni godhaadhaa ture akka itti haasawaa ture akka jechaadhaa ture exactly akkana. Akka kanatti haasawaadhaa ture jechuudha Abiy Ahmedis arraan tana. Sigalee. Tanaafiin haasawa dhaammannaadhaati, haasawa irraa maayyiidhaati. Haasawa xumura aangoo Abiy Ahmed. Akkas fudhaa warri isiniif hin galin, warri keessan hubatin tarraa maayyiidhaati. Amma wanta kan dhaama. Oppidiyoon xixiqqoon biyya keessaa tan arraan tana waaniin anmaan tana haasoo kana teessanii ilaalaa turtan warreen kan arkaadhaa turtan. Hulaan toobaa teessan xiqqoo taate xiqqoo banaadha. Qaawoo xiqqaadhaa jira. Yoo immediately jalaa aggaragaltanii milishaa aanaa keessan jiru walitti qabdanii jabeessanii mootummaa tana dhawaa. Abiy kufee jira. Ka'aa sabaa hojii dhaabbadhaa itti gootan hulaan toobaa teessan banaadha. Abiy kufuudhaaf deemu Abiy baqachuudhaaf sagantaa fixatee jiru. Warra gurguddaa isin ergachaadhaa jiru kan lubbuun qeensa galtee arra paarlaamaa keessa akka tattaa'u osoo gartanii yoo arraas as deebitee saba keessanii wajjin dhaabbachuu baattan isiniitu aduu guyyaadhaa ifitti dukkaneessaadhaa jiraa jechuudha. Dhaamsa guddaa waliin dhufeef kana. Oppidiyoon yeroodhaan as deebi'a. Fayyataa YouTube caffee raammis caffee show ja'a dhaqaadhaa subscribe follow godhaadhaa nama 9,000 guutee jiraan siyaa 30,40 gahaadhaa xiqqoo hawayyaawii maqaan caffee show ja'a YouTube gubbatti dhaqaadhaa subscribe godhaa ta'asiitu abdiin qabdu karaa nama dubbannuun kun abdiin qabu yoo nu hayyaman abbootiin seeraa dhaabbattee jirti abbaa seeraa haari godhamee jira loorini karaa ollaadhaatiin rakkinni Oromoo irra karaa Facebook hin ga'u kuni irratti dalagamaadhaa jira rabbiin haa gargaaru. Abbaan seeraa maali abbootiin seeraa qabamtee jirti maali rakkoon addatti Oromoo irra geessu kun jechuudhaan karaa Facebookiin anallee interviiyuu godhanii jiranii warri waan kana irratti hojjechuudhaaf deemu namoota gariidhaas warri miidhaa irra geesse interviiyuu godhanii jiranii waan kana hunda dookumentii walitti qabanii namoota akkana maal godhaniiti maaliif addatti Oromoo irratti xiyyeeffatan waan jiru gaafachuudhaaf deemanii gaafa deebisaan achiinuu dhufte isiniin gahuudhaaf teenyaa jechuudha.
Oromoo isa kotti ilaalutti hin jirtu jaarmayni ollaadhaa kaniin an keessa jiru waan kana irratti dalagaadhaa jira jechuudha. Jaarmaya seenaa Jimjimoo faa, Caffee Raammis faa, Jamaal faa ijoollee hedduudha keessa jira. Liqambar keenya seenaa Jimjimoodhaati. Waan dandan hundaa'u rakkina Facebook kana furuudhaaf haasawaadhaa jira jechuudha. So hangachirraa furmaata harkannu yooni karaan Facebook kun cufama ta'e karaa YouTube'dhaatiin in harkattan. Wanni irra deebi'ee siyaachisuuf amma kuma sagaltee jira warreen asirraa malee karaa isin arkuu hin dandeenye dhaqaatii subscribe godhaadhaa na hordofaa na faana bu'aadhaan jechuu barbaade. Amma siyaachisa. Yaayaa Bashiir tokkolleen gara siinii haasawee waan garii waan isin dubbachuu hin dandeenye viidiyoo isaa hin dhageeffadhaa isalleedhaan walii dawwallee wal quban qabnu dubbiseetii miti rakkoo inni hashiruu waan harkeef. Asirraa rakkoo wal fakkaata qabna Facebook gubbaadhaan hundinuu yaanis anis falmataa biroodhaa guyyaa 90 gubbaa kaan akka laayibiin seenne makalee waan namaa sheer godhuudhaaf guyyaa 90 gubbaa kaan falmataa biroodhaa akka laayibiin seenne baatii takka akka waa takka illee hin katabne komantiin goone gubbaa kaan waa takka illee hin billeessin. Rakkoo wal fakkaataa turragaa jira ijoollee Oromoodhaa tanas gubbaadhaa mootummaa tanatti dhiibbaa godhu jirtu. Kanaafuu dantaa keessaniifillee hay bara naafi miti dantaa keessaniifillee takka natti boortan lama danarraa waa dhageessan sadaffanarraa waa bartan siilee ana osoo taane dantaa keessaniifis na hordofuu qabdan waa takkallee bu'aa takkallee harkan siilee yoo na dhageeffachuu barbaadan garas goraan jechuu jira malee I'm not begging you. Marina goda akka gartee nama mindaachi qabutti isin himaadhaan jiru. So you need me achi dhaqaadhaa subscribe godhaati achi harkattanii jechuudha. Dubbii gaabduu dubbii ciroo dhumte fayyaata yeroo gaarii.